har'a mata duree eenyummaa ofii isa fuula Waaqayyoo dura turuu kan jedhu baranna. Eenyummaa ofii isa dhugaan fuula Waaqayyoo dura turuu. Eenyummaa ofii isa dhugaan fuula Waaqayyoo dura turuu. Barreeffadhaa warri barreeffatan. Kutaa ani dubbisee seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 8 kaaseen hanga 11tti dubbise. Tarii dubbiin kun namoota baay'eetiif gaaffii ta'uu danda'a. Waaqayyo nama uumee ofuma isaatii kaa'ee ofuma isaatii iddootti tolchee waan isaan nyaatan, waan isaan hojjetan, waan isaan keessa jiraatan hundumaa erga mijeessee booddee kanarraa nyaadhaa, kanarraa nyaatinaa, kana hojjedhaa, kana immoo nyaadhaa jedhee kaa'e. Haa ta'u malee erga namni eenyummaa isaa gadhiisee booddee Waaqayyo nama oriijinaala uume wallaale iddoonni jiru. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 kottaa akka bifa keenyaaf akka fakkaattii keenyaatti nama hin uumnaa jedha. Kutaan kun kan inni nutti himu namni bofa fakkaatu, horii fakkaatu, qabeenya uumamaa jiran keessaa tokkoyyuu kan inni fakkaatu hin jiru. Maal fakkaata ree? Namni Waaqayyoon fakkaata. Bifti isaa inni dhugaan Waaqayyoon fakkaata. Bifti isaa inni dhugaan isa uume fakkaata. Waaqayyoo nama eenyuun iyyuu fakkaatu hin jenne nama nu fakkaatu uumna. Nuti bifaan, nuti qaamaan, nuti hojiin, nuti jireenyaan Waaqayyoon fakkaanna turre. Eenyummaa keenya isa dhugaa jechuun akka Waaqayyo nu uumetti isa Waaqayyo fakkaadhaa jedhee nu uume fakkaachuu jechuudha. Sagalee ani dubbadhu baay'ee wacaaf jeequmsa baay'een qabu dhaggeeffannaa malee. Eenyummaan lammummaa irra caala. Randeebiyaa eenyummaan lammummaa irra caala. Waaqayyo nama kan madaalu lammummaadhaan miti. Waaqayyo nama kan beeku lammummaadhaan miti. Namummaadhaan beekaa. Namummaan namaa eenyummaa Waaqayyoon ifataa. Randeebiyaa eenyummaan namaa eenyummaa Waaqayyoon ifataa. Garaagarummaan namummaa fi lammummaa gidduu jiru maal akka ta'e isin yoo beektu. Mee barreeffadhaa. Akkas jedhaa barreessaa. Namummaan lammummaa irra caaladhaa barreessaa. Namummaan lammummaa hin caalu jedhaa barreessaa. Waaqayyo gaafa nama uume lammi akkasii, qomoo akkasii, biyya akkasii keessa kan jiraatu, iddoo akkasii kan jiraatu jedhee nuun nama uume jedha. Kanaafan namummaan lammummaa irra caalaa isiniin jedhe. Namni kan inni walii wajjin jiraatu lammummaadhaan. Kan gargaarsa wayii walii godhu lammummaadhaan. Irran deebi ammas eenyummaan namaa lammummaadhaan hin madaalamu namummaadhaan malee. Maalin jedhi amma? Sagalee keessan guddisaa dubbadhaa maalin jedhi? Eenyummaan namummaan madaalama malee lammummaadhaan maalin ta'u? Hin madaalamu. Jechi lammummaa jettu kun yeroo baay'ee iddoo namni itti dhalateen moggaati. Isarraa dhalatan duwwaa utuu hin ta'in iddoo namni itti dhalateen moggaati. Waaqayyo iddoo ati itti dhalatteen utuu hin ta'in akka itti si uumetti si beeka. Iddoo ati itti dhalatte biyya
biyya tittidhalatte nutuun ta'in isa sitti ba'e hafuurichaan yookaan isa sitti dadhabe harkichaan isa si keessa jiru hafuurichaan si beeka. Kanaafan eenyummaan namummaan madaalama malee lammummaan hin madaalamu sinii. Namni gaafa iddoo gadhiise namummaa isaa gadhiise utuu hin ta'in eenyummaa isaa gadhiise. Amma sirra deebi'a. Namni gaafa iddoo gadhiise gaafa dogoggore namummaa isaa gadhiise utuu hin taane eenyummaa isaa gadhiise. Inci maal? Maal hin jedhee? Lama maal hin jedhe? Namni gaafa dogoggore maal gadhiise? Namummaa isaa utuu hin taane eenyummaa isaa isa Waaqayyoon isa bakkeessu gadhiise. Dubbiin dubbadhu dubbiin xiqqoo sinitti ulfaatu waan ta'eef yaadannoo hordofaa. Gaafa eenyummaan namaa iddoodhaa kaatu inni bara baraan jiraatta jedhame waggaa 70 yookaan 80tti gadi bu'e. Maaliif? Nama isa Waaqayyo kaa'e miti namni sun eenyummaa isaa jijjiirameera. Maqaadhaan Addaamuma jedhama. Maqaadhaan Lewaanuma jedhamti. Eenyummaan bara baraan jiraatu garuu keessaa fudhame. Namni cubbuutti kufuu isaa irraa kan ka'e namummaa isaa qabatee ma jira garuu eenyummaan keessa hin jiru. Eenyummaa inni dhugaa keessa hin jiru. Kanaaf Waaqayyo gaafa dhufe namoonni yeroo tokko tokko akkamitti Waaqayyo wallaalee iddoo inni jiru akkamitti Waaqayyo wallaalee jedhu. Maaf eessa jirta jedhee gaafate Waaqayyo. Waaqayyo akkamitti gaafate? Waaqayyo gaaffii kana gaafachuunsaa akka Addaam dogoggore wallaalee miti. Akka Addaam iddoo gadhiise wallaalee miti. Akka Addaam eenyummaa isaa gadhiise wallaalee utuu hin taane eenyummaa Addaam isa Waaqayyo kaa'ee deemeetu hin donju. Addaamisuma sana eenyummaan Addaam hin jiru. Waaqayyo eenyuun waama? Addaam isa oriijinaala waama. Waaqayyo gaafa nama waamu eenyummaa dhugaa isa wajjiniin nama uume wajjin nama beeka. Kanaaf Addaam eessa jirta sagalee jedhu dhageenya. Gaaffii kana kan Waaqayyo gaafatuuf Addaamiin dhabee utuu hin ta'in akka Addaam dogoggore wallaalee utuu hin ta'in arguu dhabee utuu hin ta'in wayyaa Addaam irra turetu irra hin jiru. Simboo Addaam irra turetu irra hin jiru. Kanaaf Waaqayyo ati eessa jirtaa? Sammuu namaa keessatti gaaffiin kun yeroo baay'ee gaaffii ta'a. Akkamittiin namni iddoodhaa yoo kaate iyyuu Waaqayyo akkamittiin isa wallaale akkamitti waama jedhu namoonni sirriin hin dubbanne namoonni sirriitti hin yaadne. Waaqayyo garuu nama kan beeku eenyummaa isa wajjiniin kaa'e wajjin kan Waaqayyo kaa'e nama bara baraan jiraatu kan Waaqayyo dhufee arge nama umurii dheeraa lafarraa hin qabne kan Waaqayyo kaa'e nama uffata uffatu kan inni dhufee arge nama qullaa jiru kan Waaqayyo kaa'e nama waan hundumaa irratti aboo qabu kan Waaqayyo dhufee arge garuu nama aboon irraa ka'e nama dandeettiin irraa ka'e dhufee arge. Jechi Waaqayyo eessa jirta jedhu eenyummaa Addaam isa dhugaa kan barbaadu ture. Har'a Waaqayyo gaaffii kana nu gaafata. Ati eenyu eessa jirta eenyuun ibsita. Ati eenyu eessa jirta eenyuun ibsita eenyuun ibsamta. Gaaffii afuriin wal faana isin gaafadheem. Ati eenyu eessa jirta eenyuun ibsita eenyuun ibsamta. Gaaffii ammaa arfan eenyuun natti himaa. Ati eenyu
eessa jirtaa? Eenyuun ibsitaa? Eenyuun ibsamta? Gaafa jiraannu jireenyi keenya eenyummaa keenya ibsaa, bakka nuyi jirru ibsaa, isa nuyi ibsaa jiraannu immoo nurraa calaqqisiisaa, waa'ee keenya immoo kan ibsutu jira. Waaqayyo nama kana gaafan uume akka inni bara baraan jiraatuuf jedhe. Nama bara baraan jiraatutu iddoodhaa ka'ee nama bara baraan jiraannu iddoo bira. Eenyummaa keenya eenyummaan isaanii inni dhugaan iddoo gadhiisa. Yeroo gabaabaa waanan kutaa har'a jalqabne barumsa keenya har'an xumurru waan ta'eef kutaa tokkoffaa jettanii erga qabattanii booddee eenyummaan keenya inni dhugaan akkamitti iddoodhaa dhibama yookaan akkamitti iddoodhaa kaata, akkamittiin bada iddoodhaa. Waaqayyo siin kan beeku namatti, nama keessaayyuu immoo nama akkamitti nama Kiristoos Iyesuusin fakkaatu. Gara kakuu haaraatti yeroo dhufnu nuti Waaqayyo abbaa fakkaanna utuu hin ta'in Yesuus Kiristoosin fakkaanna. Yesuus Kiristoos immoo abbaa isaa fakkaata. Kanaaf nuti karaa Yesuus Kiristoos Waaqayyo abbaa keenya fakkaanna. Eenyummaan keenya afaaniin hin ibsamu. Eenyummaan keenya bakka jiraannu hin ibsamu. Maaliin ibsama ree? Gocha nuyi guyyaadhaa guyyaatti raawwannutu eenyummaa keenya ibsa. Hattuun mana mootii keessa yoo jiraatte iyyuu ilma mootii jedhamtee waamamtu, maqaan ishee hattuuma mana mootii keessattis. Bakki jireenya ishee eenyummaa ishee waan hin ibsineef. Hojii isheen mana mootii keessa teessee gocha hannaa irratti raawwattutu maqaa isheetti moggaasa. Mana mootii keessa haa teessu iyyuu malee waan hatteef hattuu jedhamti. Ilaalle fadaa. Gaafa sagalee keenya barannu eenyummaan keenya yookaan imeejiin keenya inni dhugaan dhufee sammuu keenya keessa bu'a. Maalan fakkaadhaan raajii raajuun hin barbaachisu. Ati nama akkasii fakkaatta yookaan ati hattuudha yookaan ati sobduudha yookaan ati kana balleessite jedhanii namarraa ergaa dhaggeeffachuun hin barbaachisu. Sagalee kana utuu dhaggeeffachaa jirtanii eenyummaan keessanii dhugaan qaama keessan keessa dhufee buufata. Fuula keessan dura dhufa. Wantoonni eenyummaa namaa kan nama lakkisiisan keessaa inni jalqabaa wanta Waaqayyo dhorketti yaada ofii hidhuudha. Randeebi'a. Isa Waaqayyo dhorketti yaada ofii hidhuun eenyummaa dhugaa yookaan eenyummaa keenya isa dhugaa nurraa mulqa, nurraa balleessa. Bifa keenya iddoo gadhiisisa. Boca keenyatu nama fakkaachuu hin qabne fakkaata. Isa fakkaachuudhaaf dhalanne fakkaachuu dhiifnee gara kan biraa fakkaachuutti kan nu deebinu gaafa isa Waaqayyo nu dhorkerraa, isa Waaqayyo nu abboomerraa, isa Waaqayyo dhiisaa jenne irratti yaadni garaa keenya hidhamuudha. Kanaafis galgalas waan Waaqayyo dhorkee ilaalti turte Eewaan fakkeenya fudhachuu dandeessu. Seera uumamaa boqonnaa 3 irratti ilaaltan inni ilaalti turte dhaaba waynii keessaa yookaan walakkaa dhaaba waynii yookaan iddoo Eden jedhamu sana keessa muka dhaabatee jiru ganamas galgalas inni ilaalti. Waaqayyo garuu irraa dhoowweetin. Waaqayyo garuu waan baay'ee kenneefi waan tokko dhorke. Sagalee ijoollee nama tokko illee dhaga'uun barbaadu yookiin ala baasaa. Ijoollee bu'aa jirtu nurraa gabbaasaa. Yeroon kun yeroo sagalee Waaqayyo to'atu qilleensa kennaaf yaadatti. Namni yoo sirriitti waan isatti dubbatamu hin dhagaa hin ilaala yoo ta'e achas na ilaaltu yoo ta'e waan inni guutummaa guutuutti dhaga'uu dandeessu. Waaqayyo waan baay'ee nyaata
nyaadhaatiin jedhe garuu waan tokko ittiin nyaatinaatiin iji ishee garuu kan inni ilaalu isa waaqayyo nyaadhaa jedhee utuu hin ta'in isa waaqayyo nyaatinaa jedhe ilaalti. Isa waaqayyo keessa jiraadhaa bareechaa kun gaariidha jedhee utuu hin ta'in isa waaqayyo dhorkee ilaalti. Waan waaqayyoon tuttuqin siin jedhe diddee gaafa tuttuqtu eenyummaan kee sirraa haqamaa jira. Inni waaqayyotti hin si beeku eenyummaan hin jedhu isa dhugaa isa waaqayyoon fakkaatu bifatti waaqayyos nu beeku jechuudha eenyummaa keenya isa dhugaa jechuudha. Bifatti nuti waaqayyo biratti beekamu. Ganamas galgalas akka jetti turte maaliif nu dhowwee waaqayyoo jetti. Hin bareedoo daraaraan isaa namatti tola hin urgaa maaliif nu dhowwee waaqayyo. Waan si dhowwee bitasuu isatu beeka. Waan hin naqin siin jedheef isa beeka. Waan hin deemin siin jedheef isa beeka. Iddoo waaqayyo siin jedhee taa'u hin teessu yoo ta'e garuu nama kan biraa fakkaatu. Isa uumamtee fakkaachuu dhiiftee. Nama san bira jiru harkaan qaba akkasitti hin jedha. Waan waaqayyo si dhorkerraa garaa kee deebisi jedha. Cimsaatti hima ammas. Ammas cimsaatti hima. Iyyaadiin isa jedhamte iyyaadiin jedha. Hin hojjetin isa jedhamte hin hojjetin jedha. Hin deemin isa jedhamte diddeen deemin jedha. Yeroo nuyi waan waaqayyo kun hin ta'u jettinnee garuma isaa ilaallu qormaannis karaa isaa dhufa. Iddoodhaa baduunis karaa isaa dhufa. Ajjeesee dur mana ishee keessa waa gasiin irratti waa sii facaafti sii qalbii kennaa sii kennaa turte dura kennaa turte dura amantii taate na dhoowwatte ijoollee dhaabatti na dhoowwatte ijoollee dhaabatti maal cabseedha diddee dhufte akka maal jedhu diddee dhufte ati dhoofnaani dhoowwee Haleluya. Waaqayyo jira. Mee waaqayyo jira yaa malu. Waaqayyo jira. Inta wante kana. Harka keessa cabse. Acabse. Isa kam? Harka miidhaa na cabse. Dabna ishee na rukaanse. Na ajjeese. Kana kaayyoon kee. Kaayyoon koo kana. Eenyu si qabe amma? Waaqan na qabe. Waaqan na qabe. Gadi ishee baatoo qaba. Isheen ba. Namba. Harka malis. Namba. Baay'een itti deebi'ee baay'ee rajuus. Baay'een itti deebi'ee. Deemee. Baay'ee. Ammoo maal godhare? Baay'ee. Namba. Amma maal godha? Namba. Baay'ee achuma nafta qaba. Namba. Namba jira. Namba jira. Lammaffaa itti deemtu. Deebi'u. Maal? Nan deebi'u. Nan deebi'u. Deebi'u. Harka malis. Harka malis. Harka kaasee. Harka kaasee. Har'a kaasee. Afurii tu'a. Afurii jira. Afurii kaalluu. Afurii kaalluu. Afurii abaarsaa. Afurii abaarsaa. Gadhiiseen ba'a. Dhiiseenba. Yaa. Gadhiiseenba. Gadhiiseen ba'a. Gadhiiseenba. Dindeewu je. Dindeebi'u. Amma dhukkuba qaama ishee keessa jiru. Qaama ishee keessa hundumaa fuudhii baas. Baas. Baas qaama ishee keessa. Shajajjeera. Mallattootti godhiiti baas mallattootti godhi. Mallattootti godhi baas. Baas tun si ilaalu. Tun si ilaalu mallattootti godhi adda isheerratti. Mallattootti godhi adda isheerratti. Tun si ilaalu mallattootti godhi adda isheerratti. Warri naannoo kana jirtan ilaalaa. Tun si ilaalu mallattootti godhi addatti mallattoo godhi. Addatti mallattoo godhi. Look. Argaa jirtu warri naannoo kana? Argaa jirtu? Addatti mallattoo godhi baas. Baas addatti mallattoo godhi.
Mana tu juga ada? Itu tu bahasa ada. Ada tadi tu bahasa ni. Tu kau macam cuman kisah pun. Ya, siapa? Masih. Ya, Masih. ya, Baik. ya, Gini ya. ya, Gini. ya, ya. Muncul sahnya sejarah. Ya saja tak. Kau tu lah. Kau fide. Ada jadi kawan siapa kau? Ya, ya. Ah, tu. Ya, tu aja. Ya, macam ni tu tadi. Tu kau jira. Maju deh. Ya. Illa tu kaman nama si. Amin ya. Anda kali saya baru apa? Ya. Baru apa? Baru apa? Sagale buka Yerusalem jarani itu ada basin sok kita sari begi sab. Toko. Ya. Ayah hamba berau tenyerin. Haleluya. Me iya wa kayo dandara jera. Sinukam satu kali orang tu. Eh? Tahu kamsa. Sinukam. Tahu kamsa. Rupin dan lisan. Eh? Ada saya minta. Rukku bisa ingkes sabar deh. Amin. Ini isim minun abjad ini timur aku sambil. Amin. Mallattoo inni adda keessa irraa jiru sun immoo diinicha isin keessa dhukkuba kaayetu mallattoo kennee achiin bahe. Amin. Ya? Amin. Waaqayyo galateeffannaa waan isaanii danda'anii danda'aa Yesuus. Haleluuyaa! Bara baraan fayyinni isinii ta'eera. Gaddinaa. Miicaa dhaqee lama cacaadhee kutu. Miicaatti kurtan. Asinnee kameere. Namidhaan ogeessa biyya lafaa iddoo baay'ee natti fidanii homaa furmaata kana deema kun torban ja'a. Torban ja'a. Danda'ee homaan qabatte. Homaan qabattan. Baay'ee tureera. Torban ja'a torba qidaamee dhuftu bakka hidhaasaa eeggadanaa baay'ee kan danda'ee homaan qabatte. Oolisiin qabu oolisiin deebi'u. Waan deebi'u. Hin fayyitu akka. Ameen. Akka walisaa. Isa fayyaa. Galata fidaa Yesuusiif. Inni akka cabsus inni miila cabsus seexanu. Inni mataa waraanus inni garaa waraanus seexanu. Gaafa maqaa isaatti waamnu lafeen iddootti deebi'a. Iyyakai! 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 Kaya! Iyyakai! Harga cabsee jira kita ni. Kaas fidi taruh kok. Jadi kau. Mal bacuk. Ya? Mal bacuk ya? Ya? Macam sini. Macam sini. Debat macam sini. Mari kita. Ya? Mari. Mana terus Ada apa sih lagi? Kok presiden lagi? Ya? Ya? Kau kau dah lupa? Jangan kau. Aku dah lupa. Jangan aku dah lupa. Bicara tadi jangan luka nanti nanti bicara yang sinu pada dan bapak tu agak lelaki aku.
Berarti itu jaya kamu kau ingin samjare. Ada meski muncul waktu ini, karena lagi jangan bagi gede nak kabatte. Kau di Ispani nak ujari tanari masih tinggal secikai muncul lagi. Bicara tan. Mereka kalau amal kerja sah. Jera, jera. Isan kami naik, kalau isan kami naik. Baka, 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 baka. Jera, jera. Olkasan. Oh, baka. Rasa. Apa kau ingin tahu? Kalau kau nak jual mana? Kau jual ke toko nak kita beli sama, kita beli gator banjar. Mana kau ingin tahu? Mana jauh? Bola apa kita tahu? Mana jauh dia mana kerja? Harga apa kita tahu? Mana yo tinggal? Mana tinggal? Jera besok kau marah kita. Misalis, baka, baka, baka. Macam ni mana tu? Ya dia ramai kawan kasih. Makanya sebenarnya nafsu. Nafsu ke sakit itu dia. Berbeda mangkana juga bangsa kota. Wana rantai. Naga. Iddoo tokkotu na rakkisa. Dhibee kanarratti waan baay'een itti dhiphanne. Amma dhumarratti gara boodaatti na mul'atee dhibee qinxaabotii ta'uusaa nan hubanne. Iddoo dhibee qinxaabotii isaa ta'uu hubanne Waaqayyo isa kana hin danda'u yoo ta'e ittaa dhiisu jedhee gara Waaqayyootti of kenne. Inni akka qoricha hospitaala biyya lafaas inni akka jedhee dhiisee tokkicha hospitaala kana dhufee qoricha isaaniitti isa fayyadamnee nan dhiise. Amma abdiin maanaan nam fayyadee waldaa kana dhufe. Namni yeroo dhiyoo dhibee qinxaabotii ofirratti argitee jirtu baasii jennaan nan harka koo baasee kan dhiitee goodaatti na bahee na cannaqaa jiru sun imalaanee dhiinee Waaqayyo gooftaan narraa kute. Akkasumatti iddoo dhaabani. Yeroo mamiiti erga ofirratti argitanii? Yeroo waggaa tokkoon caalu garuu. Waggaa tokko ta'a. Waggaa tokko kana keessatti akkam isin godha? Na gubaa midhaan nyaadhu nama koksaa bakka natti cannaqa. Baay'ee na dhibbisa. Kan hundumaa keessatti mana yaalaa deemtanittu? Mana yaalaa tokkicha dhaqeen qoricha isaa guyyuu lamatti fayyadamee na jibbiifin nan gatu. Barbaadu waan na fayyisa deetu waan dhiise. Erga gaafa isin kadhatamee maaltu ta'e? Toonni moo hin argine? Numa badi. Inuma badi. Dhiitoon hin jiru. Hin jiru. Gubuun hin jiru. Hin jiru. Dhiigni hin jiru. Tun jiru. Waaqayyos akkasitti namarraa balleessu kana Waaqayyo galata fudhaa. Isinii kadhatamee ammam ture ofirraa dhabdanii? Daqiiqum sanatti ofirraa. Daqiiqum sanatti. Asuma mana keessatti Manum kanatti. yeroo dhuftanoo? Yeroo dhufan egaa abdiin waan dhufe nan fayya jedhee. Mallattichi isinirra jira. Iddoo dhiitoon narra jira malee. Dhiitoon narra jira. Dhiitichi guddaa.
guddaa. Ofirratti argitanii. Asii erga dubbatame hoo. Iddoon bu'e hin argine. Iddoon bu'e hin argine. Cirma baay'ee. Amma ibsuu ijaatti sadhiitoo namarraa balleessu kana sabni harka rukutaa galateeffadhaa. Ilillee dabalaa galateeffadhaa Waaqayyoon. Injiru erga guyyaasi. Rakkoon injiru. Bara baraan fayyaa fa'aa. Dhagaa nagaadhaan. Baala Waaqayyoon galateeffadhaa dabalaati ammas. Tole eessarraa dhuftanii Waaqayyo maal isinii godhee? Ani Gajjarraa dhufe utuman deemu birraadhuma affaasaan naan deemu utuman alkubuu deemuu dadhabee hin danda'ee tabban baadhuu deemu maalan ta'e laata jedhee marmaraan bu'e amboon naan bu'u nama rammaran dhibee kaleetii dhibee coggaarraatii dhibeen kee baay'eedha ulfaataadha kiniini bitadhuuti gali ji'a kana deebinaan jedha amma kiniini ala deemnee barbaannee hin dhabnee hospitaala amboo keessa kiniini tokko illee hin dhabamee amma kiniini amboo innaa dhabamu galla jenneen naa kana Addis Abaabaan deemee bitaa waliin kana dhiistanii galii naa eega doktoriin jedhee gali naa jedheen makiinaa shaneetti dhufu naa asaafarsiisanii amma barbaadanii hospitaala amboo keessa iddoo hospitaala guddaadha arganii kiniini kana kan ji'aa fudhadhee gale. Gaafa kiniini sana fudhadhee galuu na kotteessee akka koos na kotteessee miila koos na kotteessee taa'ee tan nyaadha malee danda'ee gad jedhee waan fuudhu bishaan tokko gadi jedhee fuudhu waan tokko danda'ee hojjetadhu. Amma inna jiini sun ga'uu hin deebitamu maal goona hin deebi'u maal hojiin deebi'a silaa kiniini kana fudhadhee na dhukkube hin deebi'u Yesuus akka fedha isaa naa godhu kaleessa sarkuma isaatti han fayyee yoo fedha isaa ta'e ilma du'a malee hin deebi'u jedhe lakki deebi'i yoo laachisi namni naa qorii dadhabe dhaquu raadha dhaquu wayyannaan nama laalee ka'ee dhaqnaan amma dhaqee na gaafate numti gaafas nama rammara si dhiisee naan lakki na dhiibne ilma na dhukkubaan jedhe maal goona Addis Ababaatti sii barreessina. Ani beeku malee nan dhibne jedhee fayyine waan ta'eef. Akka koo na kotteessaa miila koo na kotteessaa danda'ee nyaadhu nugu waan tokko iyyuu danda'ee nyaachuus hin danda'u harkaan miila na kotteessee halkan ciisee buluu harki koos na hidhamaadha miilli koos na hidhamaa dugdi koos na qixxaadha sakkoon koo kunis immoo danda'ee as garagalee achi garagalee ciisu. Hamma naan deebi'u akkasumatti ammas naa kennan kiniin masa dhaqiitii onnee ta'a karaa qayi masqaliitti marammarame iddoo sanatti marammarame onneedha jennaan ta'ee dhaqneen na marammaramu waan ta'e narra dhaqee na marammaree dhibee onneeti jedhee barreessee maatamaan attabee iddoo sanatti naan deebi'uun immoo sa'aatiin cufamee galgalli taanaan ganama dhaqnee dhibee onneeti ji'a kana deebi'ee ammas kiniini sana deebi'ee bitadhaan kiniini sana hin dhabne barbaanne hin dhabne waan ta'eef amma galla inneen naamti galuu kaanu kiniini sana maal obboleessa koo kanuma torba kennii jedha. Amma na Addis Abaabaa inni nama kiniini nollee kun nyaanjedhee kiniini wayii lakkaa'ee naa kenne kiniini kun 60 guuteetti jennee gammannee deebinee fudhanne amma deebee bakka sana nan gatee dhufnee amma asumatti shaneetti marammaramee laallalla ulfaataadhaa dandeessee deemtu onneen kee keessaa dhiitoftee duubaatti dhiitoftee hin beeku dirqama Addis Ababaatti deebinaa jennaan hin deemu bakka. Addis Ababaa deemi kan Addis Ababaa deemi jedhe. Mana yaalaati. Uffata ani keessaan argamu dirqama deebiteettaa kiniini sanas akkanumaan gadi. Amma galee Addis Ababaatti darbaan hin jedhan lallakki ani Addis Ababaatti hin darbu mana kadhataa waldaa araaraa si keessa. Asumaanan asin jira waldaan kadhataa baadilaan fayyinaa jennaan otoo walla gahiin atu. As dhufnaan warri kiniini aynata sadi nyaattan koottaa jedhanii asitti naa kadhatan namni Waaqayyo. Ka'een asuma iddoo kana jira naa kadhatanii dhibee kee maal jennaan akkas hin jennaan dhibee namni araaraa qabe dileessi keessaa jedhe fayyiteetta dhugabaatiidhaaf deemi jedhe dhugabaatiin kun dara tureera amma kana ji'a sadiyyuu ta'eera amma kanaafan deebi'een inni na kottaa'e sun inni harka koomillee koo na hidhe sunis guyyaa eegee Waaqayyo akkuma namaatti na tarkaanfachiise akkuma namaatti na hojjechiise edda isaan naa kadhatanii midhaan nan nyaadhaa bishaan nan dhugaa buna sanjii bena dhugaa waan kun nyaadhuu danda'ee waan tokko hin jedhu gaafuma naa kadhatanii qabalee nan fayyu idduma gaafa duratti lakki buufata keessaan argamu jedhee dhaqee deebi keessatti of keessatti argine mee na laalee namni sun na laalee akkamitti dhibeen kun si keessaa ba'uu danda'ee dhibee sana akka fooniitti nan dadhabee baay'ee yaadda'ee dhibeen kun dhibeen onnee maal ta'ee si keessaa badee nan akkamitti bade si keessaa akkamitti si keessaa badee Waaqayyo isa kana si keessaa dilees godhee saba isaa mana isaa keessa dhaabadhu sirriitti Waaqayyoon galateeffadhu naan jedhee doktariin akka isiniin jedhe
Doktoriin akkana naan jedhe an nan fayyadda sinna nyaadha nan dhugaa nan fayya asumatti an fayya waaqayyo na fayyisee hidhaan koo irraa hidhee baatee nama qoqqise galanni isaa. Dhibeen keessan ulfaataa akka ta'e isinitti himaa turan silaa? Fayyadu. Addis Ababaatti malee hin danda'amu jedhan. Addis Ababa hospitaalii deemi inshuraansii injira buufata waan ta'eef fayyadu. Achumaan nani maal godhu akkana hoo jedhe jennaan hin naqnu lakki. Galeessa sin durattis immoo waaqni seenaa waaqayyoo hin danda'u karma waaqayyoon fayyee ammas walduma si geessadhani otoo waldaan dhaqinan as dhufe asitti fayyee waaqni galata argatu na fayyisee nan boqotee galanni isaaf haa ta'u dabala ammayyuu waaqayyoon naa galateeffadha. Galata fidaa fi waaqayyo. Kanaaf dookteriin ilaalee dhibeen keessan isin keessa jiru isiniin jedheera. Jiru waaqayyoon isa kanarraatti si fayyise deemii galata dhugaa baay'u waaqayyoon galateeffadhu naan jedha. Mee sabni waaqayyoon galateeffadhaa. Bara baraan fayyaa hafa. Nagaan nagaa.